Bakkaan san kan nu deemee masgiida sadaqaan kannadhu, akhiraan dalagadhu. Miskina meeqaatu jira biyya teenya kan waan nyaatu hin qabne, kan waan dhugu hin qabne. Namicha wal mari'attanii anuu miskina faamilii meeqaan qaba kan isaa gargaaruu qabu. So tanaafuu Messengeraan hafnan godhina. TikTokarraan hafnan godhina. Sumuni isiniin kannu ani giftii kannuu dhiiseetiin jira. So tanaafuu deemaatii waan funaannattan funaannadha. Na dhiisaa, amaanaa naa kannaa. Wallaa deebisaa illee isinii kannuu illee hin feene, but ammoo like isinin ajaa'ibe. Wallaa namni takkaa isin dubbisin, namni takkaa salaamtaa isin hin je'in gizee dhufee geemana irraa nafin, geemana irraa nafin gizee isin jee, shame. Wallaa shamein isin qabatu xiqqishoofillee fittillee hin qaanfattanii. Wallaa ilmi namaa kun nyaaraa haaddatee deemu jira, qaanyii safuu wallaalee jira. A'uuzu billah. Please qaanfadhaa xiqqishoofillee taatu. Nama takkaa hin salaamin, nama takkaa hariiroo wajjin qabne gizee deemtanii kana gaafattan, wallaahi san gaafachuu mana an du'aan filadha. Namaan takkaa hin salaamin deemee keessaan gaafachuu manna yoon hin du'eera naa wayyaadha. Magan kolkoloo deemaa dalagadhaa. A'uuzu billah mina shayxaana rajiim. Walaa nama dabbara dhiifa manarraa ta'anii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii? Bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Baay'ee chaanaalli kun kiyyaa miti, lakaa abbaa jaafeti. Irratti hin hojjedhu jedhee ture, garuu dirqama irratti hojjetu waliin irraa kaasa waan ta'eef. Akkasii maaliif jennaan na Arsii irratti hojjetuu qaba. Ofii maqaa akka isaati namaa kenna yoo jedhu ishiin jedhu, hin gurgura yoo jedhu ishiin jedhu, ofi immoo akkanumatti ta'a kunoo. Akkasii sagalee mucattii kana dhageeffattanii, wallaahi baga dhageeffattan, anis dhageeffadhe. Dhugaa jette, maal naa godhaniitiin geema yoo irra taphatu gifterii kennaafi, dhugaa jette. This is right. Ingiliffa baradhanillee nadha. Maali jennaan hoo dhugaa jette, wallaahi namni birrii keessan bakka hin taanetti, bakka akkasiititti fixxanii, birrii keessan bakka akkasiitti hin fixina. Birri keessanii deematii wallaahi sadaqaa sadaqadha. Akkuma isiin jette san sadaqaa sadaqadha. Santu isinii caala. Wallaahi laziim. Santu isinii caala. Maaliif jennaani hamma fedhe haa ta'u, namni tokko ufiif jedheeti ka gameii kana taphatu. Wallaahi isiniif jedhee osoo hin taane ufiif jedhee gameii taphata. Ufiif jedheetiniin uf jijjiiruufi. Isin immoo jala teettanii kan biyya Arabaatitti shintibeetii dhiinee, kan biyya Arabaatti dadhabnee finnee, ijoollee meeqa kamii wallaahi akka hin taane taateetiin hunduu biyya faranjii jirtu. Biyya faranjii jirtullee yoo taate teettee birriin argattu bar, dalaydee birrii argatti. Garaagarummaan asiif achi jiru sa'aatii xiqqoo dalaganii birrii guddaa argatan, akkuma biyya keenya fi biyya kanaa jecha. Fakkeenyaaf biyya kanatti hamma tokko hojjannee dadhabnullee birrii arganna, birrii gaarii. Warri Itoophiyaa hoo hojjetanii dadhabanillee birrii xiqqishuu argatan, kanuma jecha bar. Warri biyya faranjillee sa'aatii xiqqollee taatu hojjetanii dadhabanii fuuranii fidanii birrii argatan jecha, lafaa fidanii argatanii. Isin warri TikTok irra teettanii tumaan birrii namaa funaannattanii leesh hin dalayne, maaliif deemtanii hin dalayne? Maaliif teettanii tuma birrii namaa eeggattanii isiniin jedhaa? Kun gaafiidha. Namni tokko dalagee waa burqisiisuu, waa fiduu qaba malee calliseetuma taa'ee birrii namaa eeggatuun kun wallaahi gaarii miti. This is shame jette mucoonu. Namni duraan bara anchi assalaamu alaikum siin hin jenne, namni takkaa salaamata rabbii sirratti hin qaraane hundatu wanni jedha. Wallaahi laziim deemeetiin hin baqqaa hin jiraa miree, gaafa akkanaa kana siyaamee kottu na bira dhaabbadhu siin jedha. አይደብርም እንዴ? ይደብራል እኮ wallahi ይደብራል። Akkana obboleewwan kiyyaa, maaliif jennaan inni ilmi namaa tokko ufiifuu innumtuu jecha, innumtuu dalagee uf jijjiiruun dirqama isarratti. Wallahi dalageetiniin waa tokko jijjiirama buusuu qaba. Yoo dalagee waa tokko jijjiirama hin buusin maal namummaa qabaree? Innumtuu nama hin jedhamu. Nama jechuun bar habibti ka dalageetiin laal ufiif jijjiiree, fira ufillee jijjiiree, maatii ufillee jijjiiru jecha. Namni tokko harka walirra maratee taa'ee achumaa nama arrabsaa, achumaa kaanu namaan jedhaa, tap tap godha. Dagmoo bar giftii hin kennitan odoo galata qabaatanii. Arrabsama, biyyee nyaadha, muka nyaadha, akkana ta'a, giftaroonni kee maalii ta'e isin arrabsaa, achi jalatti deemtanii birrii kennitan. Indee haga san deemtanii sadaqattanii akka mucoon jettu? Wallaahi laziim. Haga san deemtanii masjiida meeqaa jira, mana amantii meeqaa jira, rakkataa meeqaa jira kan garatti afee rakkateetiin hin jedhe deemtanii hin sadaqattanii, wallaahi faayidaa isinii qabdi. Sadaqaan faayidaa isinii qabdi. Kun immoo faayidaa isinii hin qabu. Kanattu bar arrabsamaati. Yoo injifatanii yoo tap tap hin godhiin arrabsamaa, qeeqamaa akka barbaadan isiniin jedha. Kanarrattuu giifti kennitaniif. ኧረ ምነው ልጄ አይቀርባችሁም እንዴ? ወላሂ እንዴ nama meeqa duudaa mana arabaa keessatti duudi kerkeree dadhabee, wallaahi fi horaa fixateetiniin hojjetee fide birrii tana. Macheen makalaayyootti hin dhuftu. Birriin akkanatti akka taane kanatti fidan kana immoo maal godhanii warra geemii taphatutti giftaratti kennanii fixan. Laa, wallaa hin barbaachisu kun. Wallaa obboleewwan kiyya, hin barbaachisu. Maaliif jennaaniin hamma fedhe haa ta'u, laazim inshaallah hojjetanii, namuu hojjetee haa fidu birrii ofii. Isin asitti hojjettanii dadhabdanii haadha keessanii shaarbii tokko, naxalaa tokko hin bittanii fi walla akkasitti warra giiftaraatti kennitanii birrii keessan fixxan. Kana inshaallah rabbi khayrii haa godhu. Garuu an akka kiyyatti, akka wallaanisa kiyyaatti, birri keessanii hin fixinaa. Homa argitanitti birri keessan walirra qabadhaa. Jiruun akkasii haasa'anii miti. Macheem umrii keessan guutuu biyya ambaatitti mana namaatti hin fixxanii. Biyya galuun dirqama. Gaafa biyya galtan sanii akka amma asii jennu kanaa miti. Anamma maatiin kiyya, firri kiyya hundi yoo na gorsanii akkas naan jedhanii, zayitoo bar akka dubbiin achi dubbattu sanii miti, gaafa biyya galte dubbiin akkasii miti, wallaahi akkasii miti, wanti hundi jijjiirame, wanti hundi bakka siqee, kanaafuu akkanatti wanti jedhii itti yaadii, wallaa akkas naan jedhan, itti yaadii, laazim ati waan tokko yoo hojjettu, even yoo namaa kennitu iyyuu, hanga kana kennee hanga kana hambifadhu naan jedhanii na gorsanii. Wallaahi wanti isaan gaafsan na gorsanii amma natti dhaga'ame. Maaliif jennaan osoo ati birrii takka harkaa fixattee namni tokkichi si gargaaru yookaan namni tokkichi si bira dhaabbatu hin jiru. Wallaahi namni tokko jecha namni tokko si bira hin dhaabbatu. Kanaafuu ati maal godhuu qabdaree? Birrii kee harkatti qabatu, birrii kee suuta itti fayyadamuu. Ilmi namaa tokko wanni laffa'ee xaaree jedhuu fi akka faayidaa argatuuf jecha. Kanaafuu inshaallah hundumti keessaniyyuu jecha yoo moo giiftii kennu, wallaahi moo giiftii kennu, inshaallah hin kenninaa, isinitti haftu. Moo laazim giiftii kennuun inde abbichi sun hojjetatee inshaallah ofii isaatii hin fidatu. Wallaahi maalonni isin idaa qabdanii giiftii isaa kennitan kana? Akkasan isiniin jedha obboleewwan kiyya. Inshaallah kaa rabbiin nama dadhabee dadhabbii isaa san bu'aa argatu rabbiin nu haa godhuu. Ilmi namaa tokko wanni dadhabuuf waan dadhabe san irratti bu'aa argatee waan dadhabe sanii bakka tokkoon ga'atuu fi inshaallah nama waan dadhabe sanii, waan har'a dadhabe san boru gadi fudhatee nyaatu rabbiin isin haa godhu. Immootu wallaahi namni tokko biyyaa bahee dalagachuuf biyyaa bahee, namni dalagateetiin hin jedhe kuni galee biyyatti ni nyaadha moo hin nyaadhu, waan dalagate sani waasannaa hin qabu jechaadha. Nama meeqa ka biyyaa bahee dalagatee ni nyaadha, alhamdulillah uffoo jedhu? Nama meeqa jechaadha kan bakka sanii gaafa silaa hafuura fudhatu takkaa dhibamee siree irratti kufaa, takka ammoo du'eetu addunyaa kanarraa ba'aa boqata, takka ammootu maatiin isaa birrii inni dalage, waan inni dalage san, fira ta'us maatii ta'us hattus ta'u saabamee harka qullaatti hafa. Laala, akkas duniyaan jechaadha. Kanaafuu inshaallah rabbiin wallaahi nama biyyaa bahee umrii ofii biyya ambaatti fixee yoo biyya galee rakkatuu miti. Nama biyyaa bahee dalagatee gaafa biyyatti galee waan itti dalagate san itti gammadee, alhamdulillah wanti kun waan an kaleessa dalagadhee har'a immoo hunoo alhamdulillah galata rabbii ittiin gammadee as ga'ee jedhee galata galfatu rabbiin nu haa godhu. Wallaahi yeroo tokko tokko duniyaan tun beeytanii waan goonu jenne, har'a kana goona, boru kana goona jenna malee waan nutti as deemaa kana hin beeynu jecha. Waan nutti as deemaa kana, waan nutti dhufaa kana hin beeynu. Ila kaleessa hojjattuu haadha namittiitu jira. Guyyaa kamisaa maal jedhaa turte? Ani kaleen kiyya na dhukkubaa, kaleen kiyya na dhukkubaa jedhaa oolte, bishaan dhugaa oolte jedhani. Subhaanallah. Akkasumatti kamisa san isiin silaa hojjattuudha obsitee osoo dhukkubu, osoo na dhukkuba jettuun keessummaan mana guutuudha ufuma qabdee hojjatteetiniini. Akka gootu gootu keessummaan sun irraa galanii, yoo irraa galanii hin raftee, dadhabdee, hojiillee akka gootu gootee, ka geessitu geessitee, ka dhiistu dhiistee raftee, yoo ganama oluma ka'uu dadhabde, lafuma ila garaana nyaatte. Haati namichi har'a nu bira dhufte oluma ka'uu dadhabde. Ganaa ambulaansii fidanii, ambulaansiin fuudhe. Yoo fudhanii deemaniin kaleerrachuu dhakaa si qaba, xaxarii si qaba jedhaniini, opereeshinii ta'uu qabdaa jedhaniin. Mee hojjettuudha, iqaamaan qabdu, birriin qabdu, maaliin opereeshinii taati? Ka gaafa dura isaan bira dalaydu warri hundi akkasitti haga isiin fattaayidee dadhabdee dalaydu, yoo xiqqaate mana san waggaa meeqa, waggaa 5 ol dalaydee. Gizee an Jaafariin ulfaa dhufte mucayyoon suni waggaa 5 akkasiin ta'a. Yani garatti Jaafee ji'a 9 baadhee ufa dhalatee waggaa 4 baqa, waggaa yani waggaa 5 guutuuf deemti. Subhaanallah, har'a garuu gaafa isiin dhukkubde ambulaansii fidanii fuufsisan. Hagasii booda mana yaalaa erga seente akkana keessa jirti, akkas keessa jirti. Namni tokkichi isii quba qabu hin jiru. Namni tokkichi saree moo nama sisiin jedhe hin jiru. Garaana nyaatte ishii. Har'a bakka namitti yoo dhuftu, haati namitti yoo dhuftu nagaa na gaafate. Anaa balbala asii gadi bahu, haadha namitti alaa nutti ol seenu. Namitti, haati namitti akkuma alaa ol seenten shintibeetitti uf gatte. Ani ilaaletuma rifadhee balbalatti as deebi'ee, isiin shintibeetii seennaan hangabbayee kushiinaa dhaqee meeshaa xuraa'e dhiqee ol deebi'ee gola kiyyatti. Achi booda ittuu gadi hin baane. Haadha tiyya argitee naan jette namittiin. Ee, argee jedheen. Haadha tiyya argitee jennaan ee, arge jedheen itti dhiise. Hojii kiyya jalqabee, hojii kiyya xumuree hangala gola kiyya seenee, gola kiyya seenaniin hin rafee. Maaliif jennaan laaqana hojjetuun dalagaa kiyya waan taaneef hojjetuun barbaadu. Amma yoo natti manii wallaahi na aarsanii na jibbisiisanii. Subhaanallah, argitanii, Araba bira yoo teettanii gaafa isin dhukkube, gaafa isin miidhamte, kalaas akka kolkoleetti achi isin darban jecha. Wallaahi maafi faayidaa garaana nyaatte ishii. Kaleessa yoo isiin akkasitti dadhabee na dhukkubaa, dadhabee na dhukkuba jette, nama moo saree hin jenneen. Har'a garuu isiin suni dhukkubsannaaniin hunoo subhaanallah ol ka'uu dadhabde jecha. Bakka teettu ol ka'uu dadhabde. Hunoo gaafa kaanii ambulaansii fidanii ambulaansiin fuudhanii jecha. Kanaafuu obboleewwan kiyya, please, warri mana namaa jirtan, wallaahi laziim, warri mana Arabaa jirtan uf eeggadha. Rabbii gaditti uf eeggadha. Hojii ulfaatu, waan ulfaatu hin hojjetina. Isinitti haa afu, kalaas dalagaan sun isinitti haa afu. Mana dalagaan ulfaattu hin hojjetina, kalaas dhiisaa biraa galaa boo. Riskiin Rabbi harka jirti. Walla nu bari yeroo baay'ee obsinee obsinee waan dalaynuu fi akkanatti miidhamaa jecha. Dhiifama, sirratti hamuummadhe akkasii. Galatoomaa.